Ashama harka fuune hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tuubii, nagaa, jaalalli fi tokkummaa Waaqayyoo lafa jirtan cinaan dhaqqabu. Har'as dambalii jaalalaa sinii qabadhee dhufeera. Gammee Tuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Jaalalli daangaa na dabarsiise. Ammaaf maqaa komachuun barbaadu, dhaladhee kanan guddadhee godina Arsii Lixaa, Aanaa Dodolaatti. Maarreegaanis akkuma nama kamuu ulaagaa garagaraa keessaa ergan darbeetii jaalalaaf ga'e. Namoonni garagaraa gaaffii jaalalaa naa dhiyeessanis ani dhumarratti kan nama tokkoo ta'uuf hawwii fi fedhii koo ture. Garuu kan nama tokkoo ta'uu hin dandeenye. Akka carraa ta'ee yeroon umuriin koo xiqqaa turetti, jechuun gaafan jalqabaa dhiirotarraa gaaffiin jaalalaa naa dhiyaatu, gaaffii jaalalaa dhiira kamiyyuu keessummeessuu hin barbaanne. Adeemsa keessa garuu gaafa miirri dargaggummaa natti dhaga'amaa deemu, namni nama jaalatee yoo hin jiraanne akka kophaasaa umurii isaa fullaasuu hin dandeenyettan hubadhe. Anis egaa warroota duraan na gaafachaa jiran sanaa deebi'ee argachuus baadhu, carraa kana booda dhufu fayyadamuun qaba jedhee murteesse. Naannoo kiyyatti dhalate dargaggeessi kun. Mucaan kunis baay'ee amala qabeessaa fi baay'ee hawaasa keessa dhalatee guddate keessatti hedduu tokko jaalatamaadha. Annis gaaffii jaalalaa naa dhiyeesse. Gaaffii jaalalaa inni naaf dhiyeesseef gaaffii kallattiin turre, "Hiriyyaa qabdaa?" naan jedhe. Yeroo sanatti "Hiriyyaa qabdaa?" jedhanii dhiirri yoo si gaafate, hoon qabaannes yoo qabaattes deebiin ati deebistu qabaadha ture. Maaliif jennaan, yoo hin qabu jette dhiirri suni sitti of dhiiba yookiin sirratti ol of kaasaa jedhanii waan haasa'aniif, wanti kun dhugaa natti fakkaatee, mucaan kun osoo keessa koo jiru hin qabaa, nama biraa jaaladheen jiran jedheeni. Garuu dhugaan jirtu hiriyyaa tokkoyyuu hin qabu. Ammoo mucaa kanayyuu jaalachuu nan fedha. Dhagaa haa ta'u, homaa gochuu hin dandeenye. Yeroo sanatti mucichis tole jedhee ana jaalachuu dhiise. Inuma narraa dhaabbate. Nama sirris waan ta'eef jaaluma sirrii na gaafate. Egaa carraa sana dabarsuu kootti hedduu tokkoon gadde, hedduu tokkoon bo'e. Sana booda Rabbis na gargaaree nama biraa jaaladhuyyuu waliin milkaa'uu hin dandeenye. Amma deebi'ee akkan ani nama hin qabnee fi iftoomina koo kaleessaa sanan itti hime. San taatumaarree, ani har'allee nama jaaladheen jiru waan ta'eef waliin jaalalatti fufuu dandeenyaa naan jedhe. Annis tole jedhee ana waliin jaalalatti fufe. Yeroo hundaa mucaa kana hedduun jaaladha. Hedduu amala qaba waan ta'eef immoo amala isaa kanatti baruu hin dandeenye. Namni kun nama bultiidhaaf ta'u ta'uusaa nan beeka. Garuu ani amalli kiyya taphadhee kolfee nama araadaa ta'e yookiin immoo nama akkan barbaadetti lafan barbaade na geessuu fi gaafa inni aaree seeraan na faana haasa'ee arraba dheeratee na kolfisiisee na taphachiisuun barbaada. Mucaan kun garuu kan hundatti ga'umsa hin qabu. Garuu nama sirriidha. Nama sirrii ta'uusaa sirriittan amana. Dhaga'anis namni dura jaaladhee dhiiseen nama akkasii waan ta'eef, mucaan inni duraan jaaladhe sun waan jedhu hundumaa gochaan yoo gochuu baateyyuu arraba isaatiin na bitee jira. Lapheen koo isa kana abdattuyyuu garaan koo yookiin onneen koo mucaa duraa sana bira na jirti. Yaadni koo lamatti ramteetti. Mucaan kun garuu na fuudhuu hin danda'u. Maaliif, ani hedduu inaaftuu waanan tureef, inni immoo shamarran waan deddeebisuuf, innillee akkan haadha manaasaa ta'uu barbaaduyyuu akka na waliin jiraachuu hin barbaannee fi hin dandeenye sirriitti jala muree natti himeera. "Ati na faana jiraachuu hin dandeessu. Maaliif jennaan, ani amalli koo rakkisaadha. Shamarran nan baay'isa. Akkasumas jaalala kennuullee beekus wantoonni si rakkisan hedduu jira. Ati immoo ni inaafta. Kanaaf namni walitti inaafuu waliin mana tokko keessa jiraachuu hin danda'u" jedhee haadha manaa biraa fuudhe. Gaafa inni haadha manaa biraa fuudhu kanallee baay'een itti gadde, baay'een itti aare. Inni cidha na affeerus inumaa cidha isaa sana affeerramuu mitii dhaga'uudhumallee hin feene. Garuu inni gara bal'eessa waan ta'eef cidha koo irratti argamu jedhee na affeere. Egaa amma nama lapheedhaan jaalattu dhabuun hedduu si madeessa. Kana kan gochaa jiru osoon nama baay'ee na faana jiru yookiin jaaladhu kun jiruuti. Maaf akkas taatee, maaf akkas goote naan hin jedhiina, jaalala waan ta'eef kan ofii jaalanne osoo hin taane kan lapheen keenya jaalatetta kan nuti hordofnu. Anis ofii kootii kanan barbaadu, bultiidhaaf kan keessi koo na feetu mucaa amala qabeessaaf miskiina kana ture. Garuu onneen kiyya immoo Nama amma fuudhuuf jiru kana feeti. Hayyee egaa anis ittan dhiise. Nama baay'eetti haasa'ee itti dhiisii namni kun siin ta'u jedhanii haga hiriyyoota isaatiin baatuttuu natti himanii turan. Garuu ani isaan hin dhageenye. Amma egaa mucaa hiriyyaa koo isan baay'ee jaaladhuu fi baay'ee na amanu kanattan deebi'e. Mucaa kana waliinis jiraachuuttan ka'e. Mucaan kun hojjetaadha. Ani yerichatti hojii hin qabu. Hojii barbaacharran jira. Egaa al tokko tokko mana isaa deemeen isa dubbisa. Innis hedduu bakka guddoo waan naa qabuuf baay'ee na jaalata. Na jaalachuurraan kan ka'e waan hedduu naaf godheera. Dadhabbiin inni kaleessa natti dadhabe gonkumaa waanan dagachuu hin dandeenyedha. Sana booda yeroo ta'e wayii namaanan wal bare. Naman wal bare kanaanis baay'een itti dhiyaachuu eegale. Waaqni naaf haa dhiisu. Namnin ani ittiin wal bare kunis akkuma natti dhiyaateen wantoota garagaraa natti kaasuu eegale. Anis hiriyyaa akkan qabu itti himus akka itti heerumuu hin barbaannee fi fedhiin koo xiqqaa akka ta'en itti hime. San boodas innis hin fuudhu naan jedhe. Garuu maatiin koo kan beekan mucaa baay'ee amala qabeessa kana. Mucaan amala qabeessi kun obbolaa fi maatii koo hunda beeka. Isaanis naa jaalatanii jiru. Hiriyyoonni koos mucaa kana hedduu jaalatu. Dhugaadhaan mucaan kun nama bultiidhaaf ta'u. Egaa olee bulee anis mucaa kanarraa waanan eegaa ture waanan dhabeef isarraa garagaruu baadhus namoota biraa faanan hariiroo uume. Hariiroo uumes hanga yakka guddaa dalaguu fi isaan hatuu fi isa mufachiisuun eegale. Egaa maal godhu silaa akka fedha kootii waan baay'ee ture. Garuu inni waan na kabajuuf waan sanarraa of qusateera. Ani immoo fedhiin qaba waanan ta'eef baasee itti himuun natti ulfaatus nama biraa faana jiraachuun eegale. Egaa gaafa Rabbi nama salphisu fagoon deemani. Innis haala salphaa ta'een na qabatee waa hundayyuu ragaa natti agarsiise. Anis baay'een ofitti gadde. Ragaa koo dhoksuudhaaf waan baay'een godhe. Isatti deebi'uudhaaf wanti ani hin taasisne hin jiru. Mucaan ani duraan jaaladhes osoo nama akkasiin si jaalatu qabduutii ana waliin waan akkasii raawwachaa turte jedhee baay'ee natti gadde. Innis na gaggeessee deeme. Hiriyyaan koo ani baay'ee jaaladhuu fi maatiin koo fuudhaaf guyyaa lakkaawaa ture kun akka narraa fagaatus nan taasise. Egaa kana hundayyuu kanan godhe harka kiyyaani. Har'a hiriyyaan koo kun nam tokko osoo hin jaalanne dubartoota biraan haga amanuun itti ulfaatutti gahee nama malee jiraachaa jira. Innis amma tuttureera. Anis egaa hiriyyaa yoon qabadheyyuu hiriyyaan lapheerra gad na darbu hin jiru. Hundumtuu waan dhimma sanaaf na barbaadu natti fakkaata. Filannoos hin qabu waan ta'eef waan Rabbiin koo godhii fi fudhu naan jedhe gochuu malee wanti biraa hin jiru. Egaa amma haalli ani keessa jiru baay'ee ulfaata. Yaa obbolaa koo wantin ani har'aa siniif dhaamuuf ture. Nama dhugaan sin jaalatu itti cubbistanii hin deemiinaa. Nama baay'ee sin jaalatu gidiraa irratti hin hojjetiinaa. Waan fedhe iyyuu yoo ta'e amala qabeessa yoo ta'e illee akka siniif ta'utti bocattanii waliin jiraachuu dandeessu. Humna sana osoo hin qabuutiin ani dogoggora hin taane keessa seene. Dogoggora sanaanis har'a hiriyyaa hin taane dhabee waan hin taaneef saaxilameera. Mucaa sanas kadhadhee waan fedhe ittiin jedhuyyuu naaf deebi'uu hin dandeenye. Egaa hiriyyaa koo baay'een si jaaladha. Har'a na faana ta'iidhaaf miti kanan waa si himuuf jiru. Ani garuu si cubbiseera, si yakkeera. Dhiifama kee tokkittii qofan sirraa barbaada. Dhiifama sii godheera jedhi. Jireenya nagaa akka jiraattun barbaada. Na faana jiraattee yeroo hundaa sammuun kee gara ani gocha dura sirratti dalage sana akka yaaddattu hin fedhu. Kanaafuu gabaabumattuu si balleesseera naaf dhiisi. Olmaa ati kaleessa naaf ooltee yoo Rabbiin koo jedhe Rabbumti siif haa deebisu. Ani oolmaa kee deebisee fixuu hin danda'u. Wanta ati kaleessa na faana dadhabdee maallaqa natti baaftee jaalala dhugaa naaf kennuutti turte. Garuu ani sana hunda irra tankaarfadheen cubbuu sitti ooleen si balleesse. Kanaaf egaa Waaqa kee yoo sodaattee fi jaalala kaleessa waliin turre yoo sodaatte maqaa koo balleessuu fi anaan dhiifama gochuu hin nuffiinkaa. Maaloo jaalallee koo kaleessa ani balleessaa koo fudheera amaneerasi. Dhugaadha si balleesseera kanaaf dhiifama keen barbaada. Garaa qulqulluudhaanis na gaggeessiteetta. Akka ati daba hin qabne nan beeka. Dabni koo kaleessaa fi cubbuun koo kaleessaa natti deebi'ee naaf ta'aa jira. Gatii koo argachaan jira. Gatiin argadhuufis ykn gidiraan argaa jiruuf. Na barbaachisa yookiin na madaala jedhee waanan amaneef gidirfamaan jira. Haa ta'u egaa homaa gochuu hin danda'u. Gidirfamuun koo filannoo koo waan ta'eef ani sitti hin qabamne. Har'a kanan jiraachaa jiru sababa sanaan biyya ambaatti imaleetani. Haa ta'u homaa jechuu miti. Rabbi gaafa jedhe anis waan hiree kiyyaa nan argadha. Egaa obbolaan koo narraa baradhaa namni isin harka jiru akka salphaa hin taane beekaa. Gaafa namni miskiina ta'e yookiin dhiirri miskiina ta'ee akka cubbuutti hin fudhatiinaa. Namni afaaniin isinitti haasa'u hundi nama isiniif ta'u miti. Yeroo baay'ee dubartoonni waan gurra keenya seenu amanna malee waan ija keenyaan arginu hammi nuti amannu xiqqaadha. Onneen keenya sagaleedhaan kufti, gochaan kufuun ishii haga xiqqoodha. Egaa ani sagaleedhaan kufee nama baay'eedhaaf booji'amee jireenya koos dhabeera. Hin dogoggoriinaa, nama isin jaalatu waliin bultii ijaarradhaa. Nama amantan waliin bultii ijaarradhaa. Har'a na eebbisaa. Rabbiin siif haa dhiisu naan jedhaa. Dogoggoreera hin dogoggorre jechaa hin jiru. Garuu dogoggorri koo waa akka na balleessee fi waa akka natti balleesse waanan hubadheefan seenaa kiyya kana sinii qooduu barbaade. Seenaan kun dheeraa ta'us ani gabaabsee sinii himeera. Jala koo sirraa murachuu dide garaani hojjetee hafite wal'annaan soobee soobee ibsa dide garaani hojjetoo biraa sidhannaan. Osoo wal jaalannu. Maqaa koo yeroof irra sin haa darbu kanan siniif barreesse obboleettii keessan magaalaa Duubaay irraa. Tole egaa obboleettii keenya seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Obboleessi keenyas yaada kana ati dhaqqabsiisuu ni dandeessa. Yeroo baay'ee yoo dambaliiwwan akkasii kana kan hordofu ta'eef innis kaleessa waan gaarii waan sii ooleef ati akka itti balleessuu hin qabne dubbattee jirta. Ee dhugaadha nuti dhiironni yeroo baay'ee Dhugaadhaan shamarran jaalanna yoo ta'e jecha ittiin jaalala sana ibsinu ni dhabna. Keessattuu yoo nama jaalatee hin beeknee fi hariyyaa garagaraa faana hin jiraanne ta'e egaa namni kun afaansaa gaadi'amuun onneensaa waa dubbachaa jirti jechuudha. Onneensaa qulqulluudha. Ati garuu onneesaa kana hubachuu dadhabde. Onneen kee bakka biraa waan jirtuuf shakkii guddoo fi haala hin taaneen guuttamte. Kun immoo si miidheera. Egaa warri shamarraniis ta'ee warri dhiiraa nama isin jaalatu yoo jaalattanii waliin jiraattan namni isin harka jiru yookiin waliin jiraattanii waliin adeemaa jirtan salphaa akka isinitti hin fakkaanne. Ilmoon namaa yeroo har'aa kana eenyutu eenyuun amanee akka jiraatu baay'ee ulfaateera. Kanaafuu warri jaalala gaarii fi jireenya gaarii keessa jiraattan Rabbiin jireenya keessan haa tiksu. Warri immoo jireenya barbaadaa jirtan Rabbi waan sin barbaaddan sana siniif haa guutu. Waaqni egaa waan nuti barbaannuu fi waan nuti feenu akka ofiif olitti nuuf haa kennuun kadhannaa kiyya. Obboleettii koo garaan dhiifamaa siifis mul'atee namni ati jaalattuu fi namni akka kaleessa ati dhiiftee deemte kun akka siin ga'u abdii kiyya. Waan dogoggortee dhiifama gaafatteef atis jabduudha. Waa sirraa baranneerra. Seenaa kee hundaanis dhiyeessuu baadhuyyuu hagan arraa ni ta'a gurra dhaggeeffataa ga'uu qaba jedhee yaada hundaa dhiyeesseera. Egaa irraa hambisuu kootiif dhiifama si gaafadha. Daawwattoonni Gammee Tuubii yaada keessan kennaafii. Isinis yaada keessan nu qoodaa. Like, share fi subscribe gootanii wal dhaqqabsiisuun anas na jajjabeessaa, na cinaa dhaabbadhaa. Lafa kaleessa turre sanatti ni deebina. Deebi'uu qofa miti dabarree waan fakkeenya ta'u guddoo waliin hojjennaatii na waliin amala taasisaan hawwii fi karoora kooti. Xumureera. Gammee Tuubiidha Oromiyaarraa. Horaa bulaa deebanaa.